korbeessa reettii ture. Korbeessa reettii kun baay'ee iyya gaafa obobsu. Haadhoo reettii bira dhaqee eegutuu gurratti jedhee abububububub jedha. Bububububub jedhee gurratti yennaan haadhoo reettii dhaggeeffattee maali jara keenyaa waan isin barbaaddanuu dudduuba jira maa gurra nutti duuchitu jetteen. Korbeessi reettii abshaala. Bari wanti hin barbaadu akka dudduuba jiru wallaalee miti duran sammuu amansiifadha jedheeti malee. Subscribe godha. Yes, subscribe.